bareedinni islaamaa manarraa jalqabaa dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhaammadhuun qabaa dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaabaa hamma fedhe jiraattu addunyaan kun gabaabaa wanti ijaaramee jiru hundisaa hulaa qabaa hulaa jannata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa shirkitaansee waan jaraa jabeesse rabbiin jaban. Hindeebituu lammata deemsi kan kee dhugamaa waan jette maaf hin guutin wajjin qabnuu baallama deemsi kee dhugaa dharee miila fageeffatteerta garaa jabaatte deemte hindeebituu lammata nagaatti maan jedhirree ergan oole deemsi kee deemeeranaan hin jettu anoo maalan si yakkee dhukkubsachuu kee beekaa fayyeeranaan hin jenne waraqaa baafadheera galuudhaaf naan hin jenne maaliif jijjiirte yaada muree maaliif na sobdee osoo lafaa ol adeemtu maaliif kichutti cabde biyya too afaan qabne nagaatti kaayaa koode sidhamnaan shakkine siif rabbitu kana qoode duuti naftu nan beekaa du'arraan ooluu namuu fuula kee yoon yaadadhu kan garaan na raafamu duute jechuun na dhibaa arraba kootti ulfaatta amanuudhaan dadhabe keessoo koo na marmaarta duute jedheen himaaree du'a kee yaa murataa wal dhabne jechuudhaaree hin deebituu lammata gaarummaan dawaa ta'ee du'an oolchuuf maleessaa silaa du'aafuun jiraate amala keetu shambisa imallee kan keessuu ta'e jettu dacheen quuqtu dubbiin kee sirna qaba arrabaan naman tuuqtu yeroo hunda bashaasha gaddi hin jiru qe'ee kee akka bakkalchaa ifaa hin kusufu fuulli kee fagoodha ilaalchi kan kee guddaadha akka gaaraa hawwii kee yoon yaadadhu nan gubadha na dhaara karoora kee guddaa sana hawwii kee akka galaanaa osoo galmaan hin gahin maal hidhiste namana eenyuudhattu akka keetti kolfee anaan taphataa miila fageeffatteertaa hin deebituu lammata wanta sitti ulfaate fiddee anaan mari'attaa jireenya kan kee caalaa saba kan kee hidhimmamtaa sabboonummaa farjummaan dawaa du'aatii miti dawaan osoo jiraate silaa hin duutu ati dabaree waliif laachuun hin jiruufi maleessaa silaa anoo si oolchee ofii koo of gaggeessaa na qofaa middanuudha silaa kan si hambisu du'a si oolchuuf jedhee kan lubbuu ofii dabarsu nu gattee deemta jennee tasumallee abjootne nan yaadadha murataa waan waliin karoorsine tana dhufaan yaadanne atis gaafa akkas karoorsitu anis isin yaadachiifne yeroo hawwii keenaaf ibsitu addunyaa gantuu tana ishee kichutti si kutte irra jiraachuudhaaf dila san karoorsite mul'ata kee guddaa sana kan keessoo keetti hafe anumti akkam godha akkamiin baasa lafe wanti hundi karaatti hafe abjuun kee hin dhugoomne lafa yaadde hin qaqqabne hawwiin kee nima seene hangammaa hin amanne amanuun natti ulfaata garaa hidhattee deemtee hin deebituu lammata kaayyoon kan keessun hundi hibboo ta'ee hafaaree dhugama deemtee reemuree si geetteeree dabare dacheen kun nyaattuudha keessumaa filtee nyaatti gaariin umriin dheeratu koodee koo nagaatti ni deema namni kamuu hin waru dachee irraa rabbiin siif haa rahmatu tokkichi arsheen irraa diliitee xiqqoof guddoo hunda ishee siif haa dhiisu jannatul firdoosin si haa gammachiisu guyyaa nafa hin qabu cittee jirta kechuu wal argaan hin jirtu nagaatti yaamichu jedhee yoo dhaamadhu muree nagaasitti dirqameeti maleessa jaladheetii miti jecha biraa hin qabu nagaatti yaa murataa gaaffii kee yeroo hundumaa hin deebituu lammata jecha biraa hin qabu nagaatti yaa murataa gaaffii koo yeroo hundumaa hin deebituu أستاذي
haadha kiyya fuudhuu gala haadha kiyya fuudhuu gala yoo jiraanne wal garrahaa yoo jiraanne wal garrahaa obboroo bilisummaa yoo jiraanne wal garra obboroo bilisummaa yoo jiraanne wal garra obboroo bilisummaa yoo jiraanne sagalee Damsi isini damuhu, damsi isini damuhu, yoomillee tokkummaa. Damsi isini damuhu, yoomillee tokkummaa. Fuudhee ilman qabar wanni na gube kana tokko faaju ilman qabu wallahi ustaad kabaaleef. Uumaa gochuu hin dandeenye of to'achuu waan dadhabe yoo xiqqaate ilma osoo argatee jiraachuu ni danda'a jechuudha. Xiqqaatu bultee yoo booyaan illee maa boottan namaan jette dirqama obsuu hin dandeenyu hin boonna akkamitti imimmaan raafataati akkam gochuu dandeenyu obsuu hin dandeenyu jechuudha. Jiruu gaarii jiraachuu danda'a akka fedhetti yaa maa du'ee miti ni du'a ilmi namaa anillee hin du'ati illee hin duuta of course nuun duun rasuulli rabbiyyuu ni du'an jechuudha namni hin duune addunyaa kana irratti hin jiru nabiin kennan du'an sallallahu alaihi wasallam abbaan fedhayyuu hin du'a maa du'ee miti akkaataa wallahi osoo taa'ee kitaaba isaa barachuu akka fedhe danda'a rakkinuma takka qabu namni kun jechuu subhaanallah isinii galee maaliif inni maaliif rakkan nuuf jechi anaaf si jechi hubachuu qabna hubatamuu qaba kunuma ta'uu qaba anaaf siif jecha seeni waan biraa maal achi nigdi achi jira warqiin achi argatu jira warqiin bakka san hin jiru bosona keessa nyaata hin qabu nyaata takka itti yookaan gaafa argate nyaanni achi jiru naa himaame yookaan ganama nyaatee osoo guyyaa nyaatiin osoo galgala nyaatiin akkasi jiraata rabbuma qofa beeka jechuudha. Isin galee ganama nyaatee yookaan ganama nyaatee osoo guyyaa nyaatiin galgala osoo nyaatiin buluu danda'a yookaan dheebotee achi keessa aduu argee jiraata garuu jechuus taas kamaal eebboo jiruu fedhe jiraachuu danda'a nuu olitti wallahi alazim ana oli jiraachuu danda'a si olitti bakka fedhe biyya fedhe Austraaliyaa Ameerikaa Awurooppaa biyya fedhe keessatti jiruu madhatatee jiraachuu danda'a ani fedhu jireenya dhuunfaa kiyya haanatti haafuu jireenya dhuunfaa kiyyaanatti haafuu isinii galaami jireenya dhuunfaa kiyyaanatti haafuu ani dhuunfaa kiyyaan akka fedhe jiraachuu ni danda'a garuu hin barbaadu jireenya dhuunfaa kiyyaanatti haafuu ummata kiyya kana saba kiyya kana ummata kiyya kana akka irraa dhaladhe kana jiruu gaarii akka isaan argan barbaada lubbuu tiyya takkattii tana kenneefi isaan akka jiraatan barbaada jedha. Nuti maa du'ee miti obboleeyyaa wanni nu hubachuu qabdan qabxii kana yoo du'e of course hin duuna atiin duuta atiin hadha nan dhageeffattu hin duuta anin du'a abbaan kiyya hin du'a kullu man alayhaa fan rabbiin nutti hima kan akka duunu rabbiin nutti hima zaahira directly argaa jirra guyyaarra nama dhabaa jirra guyyuurra namni hin du'a abbaa keenya du'a haadha keenya du'a fira keenya du'a hiriyaa keenya du'a namni hin duune hin jiru kullu nafsin dha'iqatul maut aayaa meeqatama keessatti akka duunu rabbiin nutti himee jira. ربي نتي ميجر اسم مقرر يا ربي ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ربي نما جالتنا سنجلا فودي قبلنا سنجلا هدسه وانتو تهدود ان اسم مقرر دارك تلي رغاق ابتما وجين اكمت تكوريغم بيكو باربانا وانته كان بيكو نموتو جباميتي غندوما ميتي تكا غندوما ليلسنين بين ليلسو في لنجو وانا كان دبچون غندوما يوتاي nama irraa wareegame haasa'uun gandummaa yoo ta'e gandummaa ta'u bareeda rakkoon qabu nuti dhimma irraan qabnu nuti waa'ee gandummaa irraan dalagu namni kun nama dhageetti guddaa qabudha. Akkuma namni gaafa qabsootti seenu namni kun akkuma qabsootti seenu namni hedduu isa jaalatu namni hedduu isaaf gammade namni guddaan tokko gaafa qabsoo seenu namni hedduun isaa gammadu gaafa hedduu illee nama hedduu gadda ilma namaa kanarraa gaafa namni hedduu nama dachiif samiin
agarteetiin insaaf gadditu jirti nama haywaan hundi isaaf gaddu jira nama gaafa inni du'e immoo namni takka keeri san goonee jira. bareedinni islaamaa manarraa jalqabaa dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhaammadhuun qabaa dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaabaa ahamma fedhee jiraattu addunyaan kun gabaabaa wanti ijaaramee jiru hundisaa hulaa qabaa hulaa jannata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa shirkitti aansee waan jaraa jabeesse rabbiin jaban